armee koof abbayee koo irraa yeroo lubbuun jiru waan hedduu irraa bareera. Siin immoo amma nafsee Saamaaruu Hacaaluu Hundeessaa namoota inni faarfattoota keessaa eenyuun dinqisiifatta jedhanii beeka kanaan dura. Nama eenyuun akka inni ta'eef waan isa keessa jiru utuu namni hin bariin hafeera. Sirboota Oromoo dhaggeessee beektaa? Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee akkan jaalladhu waan na godhe waan baay'ee hin qabu. Keessumaa immoo kunoo akka luba guddinaa tumsaafaa immoo siyaasa Oromoo keessatti si as deebinee ilaalle namoota irratti hirmaachaa turanidha jedhaniiti kaasu. Ani jireenya koo keessatti gurbaan kun jedhan dheenxee taa'ee yaanneen jedhame. Egaa abbaa jaarraa fi jaara agartuu fi machaa. Waldaa iftoomina qabdu, waldaa nagaa qabdu. Waldaa jaalala qabdu keessan jiraadha. Jechoonni kee walaloon kee immoo paawarfuulidha. Nama kakaasuufis. Garuu ati waan tokko fiiddee ofii keetii keessaa dhabda yoo ta'e bu'aan isaa maali? Sirba roorroo gatii ta'ee fi nama hundumaa dhaggeeffata ture. Abbaa maatiis ta'anii sadarkaa kana ga'uun baay'ee guddaadha. Congratulations. Amantiidhaanii gandaan wal qooduun hin jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf nu bira. Sagaleen koo faarfannaaf hin ta'a jettee akkamitti yaaduu jalqabumaaf? Tajaajilli baay'ee tajaajiluun isaa ulfaataa miti. Garuu jireenya isaatu ulfaata. Akka addisuutti siyaasaa fi amantii akkamitti ilaalta? Si argaachuun koo yaa gooftaa waan hundumarra naa caalaa si keessaa tan jireenya argee siin eenyootan si madaalaa. Keessummaan koo kun eenyu akka ta'e xiqqoo siqeensinitti hima. Maarree sagantaan kun immoo akkasittiin bareedee tottolee simbira akka ga'uuf immoo gaheen ispoonsaroota keenyaa fi deeggartoota keenya daran olaanaa ture. Ispoonsaroonni keenya guyyaa har'aa baankii Awaash, Itiyoo Telekoomii fi Ilillii Giraand Riil Isteet turanii hunduma isaanii nuu galateeffadha. Gama yuutuubiin risaa miidiyaa keenya sabskiraayib gochuun laayik, kooment, sheer gochuudhaan immoo maatii risaa miidiyaa ta'a jennee gamanumaan isin affeerra. Maarree guyyaa har'aa immoo keessummaan keenya haala addaatiin barbaanne isiniif dhiyeessine kun obsaa fi dadhabbii yeroo dheeraa booddee nama nuti arganne anis dhuunfaadhaan nama baay'ee jaaladhuu fi kabajaa olaanaa qabuu fi akkasumas hedduun keessan immoo faarfannaasaa akka kan ofii keessanitti beektanii fi jaallatan hawwii cimaadhaan nama isin eegaa turtan faarfataa Addisuu Waayimaati. Guyyaa har'aa faarfataa Addisuu Waayimaa waliin turtii baay'ee bareedaa kan taasifnu ta'a. Hanga xumura qophii keenyatti nu hordofaa isiniin jenna. Egaan piroodiisaroonni koo faarfataa Addisuu Waayimaa stuudiyoo keenya ga'eera naan jedhanii waliin haamilee ho'aadhaan naasimadha. Baga nagaan dhufte Addisuu. Baga nagaan dhufte. Kam. Jirta. Nagumaan. Karaa dheeraa deemtee dhufte. Nagaan dhufte siin jechuudha. Ulfaata. Welcome. Thank you. Gara gammadaa shoon nagaan baga dhufte. Noori. Baga nagaan dhufte. Ayyaate. Handhuura magaalaa Finfinneetti riil isteetii guddicha Ilillii Giraand Riil Isteet. Maal eegdure ammuma murteessaa odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa bilbilaa armaan gadii fayyadamaa. Ilillii Giraand Riil Isteet. Faarfataa jaallatamaa fi kabajamaa Addisuu Waayimaa baga nagaan dhufte. Thank you. Ulfaadhaa. Cheers. Bishaaniin eegalla. Ayyeegaa si argachuu keenyatti gammadaa shoo irratti si affeerrachuu keenyaaf guddaa gammanneerra. Yeroo dheeraa si barbaadaa turre argamuu hin dandeenye. Garuu turtees ta'u baga nagaan dhufte. Baga nagaan eeddanii. Ayyee galatooma gammadaa shooni keessummaa keessan gootanii naaf affeeruu keessaniif ulfaadhaa jechuun barbaada. Dhugumaa kanaan durallee waggaa tokko akkas dura naaf affeertanii turtanii naaf mijannee. Ammallee barfadheen dhufee kana hundumaaf dhiifama. Maqaa keerraa gaafa kaanu immoo Addisuu Waahimaati moo Addisuu Waayimaati? Yeroo baay'ee waan Addisuu Waahimaa jedhamu wayii tokko fa'aa fakkaata. Asumaanii maqaan kan koo dhuguma Addisuu Waayimaati. Waahimaa. Addisuu Waayimaa jedhamee barreeffama. Waahimaa jechuun akka
himichaatti nama yookiis immoo akka nama waa dubbatu nama ooda dubbatu yookaan nama qaalluu himu nama akkasiiti maqaadhaan jechuudha. Akkasitti beekamaa garuu waa himaa jechuun nama dubbii kaa'achuu hin dandeenye abbaan koomoo. Kanaaf nama dubbii kaa'achuu hin dandeenye jedhanii waa yaadaniif warri isaan abbayeensaa kun waa himaadha namni ariifatee dubbii kaa'achuu hin dandeenye isa waan ta'eef akka itti moggaasanii. Namuma waa himu wayiiti jedhanii. Waa himaa jedhame kanaaf waamame jechuudha. Baay'ee namatti tola. Addisuun kan biraan gimbiidha baay'ee hin bahu gimbii jaallataa jedhanii gara Finfinneetti garuu gara stuudiyoo keenyaatti waan dhufteef nuufis yeroo dheeraadhaaf kan si barbaadaa tureef gimbii waan jirtuuf maaliif gimbii jaallatta Addis? Baay'ee manatti tola kana bakka na gaafatte iyyuu. Gimbii baay'een jaalladha. Gimbii kanan jaalladhuuf yaani gimbiitti baradhee mana barumsaa high school gimbiitti baradhee tajaajilatti illee gara guddinaatti kan dhufe gimbiitti baay'inaani hawaasa gimbii gidduutti guddinuma iyyuu umuriima iyyuu kan guddadhe hawaasa gimbii gidduutti baay'inaani kan bishinatti dhufe jechuu kooti. Kanaaf gimbiidha waan baay'ee waan baradheef hawaasa sanas baay'ee jaalladha. Namni yeroo baay'ee gimbiin hin taatu jedhu namoonni yeroo baay'ee kana yeroo nagoo baay'ee natti hin tolu. Sababiin lafa isaa fokkisaadha bowwaa wayii qaba malee namni isaa baay'ee gaariidha. Hawaasa baay'ee jaaramaadha dhugaa dubbachuuf hawaasa gimbii baay'een jaalladhaan. Warra amantoota ta'an hin ta'inis nama hundumtuu anaaf maatiidha gimbiitti na hubatu. Achitti rakkoon iddoo biraatti mul'atu baay'een isaa hawaasa keenya irratti mul'atu. Waldaa koo keessatti baay'ee gammadee waaqeffadha. Waldaa baay'ee dhugaa mootummaa waaqayyoo dubbattu, waldaa iftoomina qabdu, waldaa nagaa qabdu, waldaa jaalala qabdu keessan jiraadha. Kana baay'ee manatti tola yoo achii deeme waan itti baru natti hin fakkaatu. Maaliif Addisuun gimbiidhaan dhaqu jedhee namoota hedduu gaafadheen ture sooshaal kaapitaalii qaban nama baay'ee wajjin wal beeka iddoo biraa dhaqee namumayyuu baruu waan hin danda'u miti jedhee yaada gimbii keessaa tasuma ba'uun barbaadu jedhanii. Egaa ba'uus kan itti barbaadde yeroo barbaadettis ba'uu dhiisuu nan danda'a yeroo barbaade ta'uu danda'a yeroo hin barbaadettis dhufuu danda'a hin beeku hamma irraatti garuu baay'ee gammachuudhaan dheebuudhaan yaaduudhaan akka maatii kootiitti natti tolee man jiraadha gimbii keessatti hawaasa sana baay'ee jaalladha hawaasa kootis waan ta'eef amma immoo namoota na guddisan gidduu waan hin jiru baay'ee natti tola maatiidha. Gimbii nama jiraatee bare yoo gaafatte nama hundumtu waliin maatiidha. Yeroo rakkinaattis yeroo bal'inaattis hawaasa hundumtu waliin maatiidha. Amantiidhaan gandaan wal qooduun hin jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf nu bira. Namni guddaa baay'ee guddaadha inni irraa dheessuun hin jiru. Nama baay'ee xiqqaadha jedhanii qooduun hin jiru. Hamma ni beekutti kanaaf baay'een jaalladha. Kan biraa hojii yeroo wal bira qabdu immoo dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee akkan jaalladhu waan na godhe waan baay'een qaba. Yeroo baay'ee garuu faarfattoonni magaalaa isaanii keessatti jaalalaan isa jiraatanii namoota wajjinis wal beekanii malee gaafa xiqqoo beekamtii argatanii hundumtuu magaalaa itti dhiyoo jirtu magaalaa gaariidha jedhanii yaadan. Keessumaa immoo magaalaa Finfinnee jiru faarfattoonni gurguddoon beekamoon akkasumas sagalee qaban faarfannaan isaanii gaariidha jedhamu kaasetta babbareedaa qaban hedduun isaanii Finfinnee jiraatu. Kaan immoo biyya alaa deemu. Addisuun qofti maaliif gimbiitti hafuu filatee inni jedhu akka icitii wayii tokkotti sammuu namaa keessatti irra deddeebiidhaan gaafata waan ta'eef. Anaafis gaaffiidha akkamitti Finfinneen seenne bakka opportunitiin jiru bakka gaariidha magaalaatti dhiyoodha jedhamee bakka yaadamudha. Addisuun kana qofa miti tajaajilumayyuu magaalaa Finfinnee keessa dhufee tajaajiluu caala waldaawwan baadiyyaa keessa jiran irra naannee tajaajilu irra filataa jedhan. Kun akka filosoofiitti waan qabattedha jechuu dandeenya Addisuu. Dhugaa dubbachuu fi gaaffiin kee baay'ee gaaffii namoota baay'eeti. Na gaafatu waan itti amma jettu kana hundumaa. Magaalaa nuun warra hojii wangeelaa hojjetuuf magaalaa Finfinnee dhufuuf baadiyyaa jiraachuun nuuf hiika baddaa hin qabu. Sababiin isaa nama kan biraaf hojjetta kan si hojjechiisu sanaaf amma fakkeenyaaf namni ati namni si hojjechiisu tokko gammachiisuudhaaf waan hojjettu sanatti milkaa'uudhaaf hojjetta yoo ta'e
iddoo abbaan sun barbaadu hojjetta malee iddoo ofii keetii barbaadde miti kan itti hojjettu. Inni kan biraa immoo caalmaatti namoota isaan qaqqabu warra carraa namoota baay'ee argachuu hin dandeenye yoon tajaajile kireediitii naa qaba jedhee yaada Waaqayyo birattis. Sana nana mana lammaffaa immoo hawaasichas waan hin jaalladhuufi akka inni karaa waan hin danda'u waan akka inni dheebatu beela'uun barbaadu. Waan hin danda'uun jechuudha. Sanaaf lafa namootni baay'inaan hin jirre baadiyyaa keessa deemee tajaajilu hundumarra caalaa ittiin gammada. Gara magaalaa Finfinneetti muuvii gochuu fi waan anasii hojjedhu waan dhaabbataa hin qabu. Dhuunfaatti jechuudha. Mana inni ani jiraadhu maatiin koo kan jiranii achuma. Kanaaf hojiin ani hojjedhu hojii wangeelaa gatii ta'eef iddootti nolee deema gatii ta'eef utuun Finfinnee dhufees Finfinnee taa'uu hin danda'u. Waa'ee waamicha kooti dursee waan yaaduuf jechuudha. Sanatu kana hundumaarra murtoo kanatti akkan dhufu na godhe malee filosoofii addaan qabu. Waan gootu sanatti immoo waan caalaa sittaanuuf kireeditii waan sii qabu sana gaafa yaaddu utuu hin jaallati yoo sii mijatu ta'e illee filannoo kee godhatta jechuudha. Sila haayiskuulii kanan baradhe gimbiitti jetteeti dhaloonni kee iddoo biraati jechuudha? Ani yeroo sana aanaan sun tokko ture aanaa Noolee Kaabbaa jedhama. Noolee Kaabbaa Dabbasoo? Dabbas amma Sayyoo Nooleef Noolee jedhame gargar qoodameera. Aanaa isa eegan biyyaa baheeti baay'isoo eegan gargar bahee aanaan suni. Dur walumatti ture. Aanaa isa amma haaraa kana aanaa Sayyoo Noolee sana keessa iddoon dhaloota koo ganda Hadiyyaa Subee jedhamutti hin dhaladheani. Mana barumsaa jalqabaa tokko amma ja'atti mana barumsaa Haroo Gondiyoo jedhamutti hin baradhe. Kutaa 7-8 magaalaa Dabbasootti hin baradhe. Manuma keenyaa deemee jechuudha. Achiitii haayiskuulii kan hin dhufe jechuudha. Kanaaf iddoon dhaloota koo achi. Kanaaf iddoon dhaloota kee achi guddinni kee fi haayiskuuliin. Haayiskuuliidhaa booda baay'inaan hangimbiidhumatti hin dabarse. Barnoota haayiskuulii booddee addisuun nama waan barnootatti si amanu jedhanii digirii qabdaa maastarsoota qabdaa mee maalirra jira sadarkaa maalirra jirta amma barnoota. Dhugaa dubbachuuf baay'ee isaa yoomatti naa dabalan ta'e malee baay'ee illee miti. Ani barachuudhaaf yeroo sanatti yeroo haayiskuulii fixu booddee tajaajilatti hin galeen maxxana jechuudha. Sababiin isaa haayiskuulii akkan xumureeni albeema koo yeroo jalqabaatu ba'e. Albeema jalqabaa sun gaafa ba'u namni hundumtuu. Akkuma haayiskuulii fixxeen kanatti albeema baasta. Haayiskuulii ma fixee waggaa isaatti jechuudha. Isa booda immoo namni hundumtuu asii fachina waamuu jalqabee tajaajila kana nan jalqabee. Olii gaddeemuu gatiin jalqabeef haala barnootaa mijatu keessan turre garuu dheebuu barnootaa baay'een qaba. Isa booda waan ani sodaadhu tokko immoo qaba. Waamichi kuni waamicha guddaadha. Gatii ta'eef karaa koo waamicha kana maqaan Waaqayyoo akka arrabsamu hin barbaadu. Hawaasa irraa dhaladhee keessatti guddadhe illee naamusa isaallee cabsuu hin barbaadu. Hin fedhu. Waa'ee ofii koof jedhee nama kan biraa gaddisiisuus hin barbaadu. Kanaaf jireenya koo mo'achuun narra jira waan jedhu nan yaada. Kanaaf ergan albeema sanaa almost albeema tokkoffaa baasee waggaa sana guutuu bara 1996 akka biyya kanaatti tajaajilaa ture. 97 albeema lammaffaan hojjedhe. Isa booda gara 98 immoo gara gaa'elaatti dhufe jechuudha. Gidduu sanatti barachuuf naan mijanne. Sababiin isaa baay'eedhuma biiziisii godhaa hin yaaddu iyyuu nu ulfaata. Sana booda erganii maatii horadhee jedheeti kan deebi'ee kooleejiitti deebi'ee baay'ee. Erga qalbiin kee xiqqoo ciisee. Na dheebuu isaanan qabaa garuu wallaansoo baay'ee gidduu gatii ooltuuf gatii jiraattuu fi sun gara sanatti akka dhuftuuf karaa siin banu garuu xiiqii isaanan qabaa. Sana jechuun dubbisuun dhiisee maal gochuun dhiisee miti. Kitaabota hafuuraa waan garaagaraa nan dubbisa. Sirriidhumatti dhiyeenyaanii dheebuu isaan qaban ture. Isa booda gaafa mana barumsaatti deebi'u tiyooloojii baradheanii digirii jalqabaa. Isa booda achiitii immoo digirii lammaffaa Wallagga Yuunivarsiitiitiin baradheanii regulariimaa barnoota saayinsii hawaasaa yookiis immoo sooshooloojii. Sooshooloojii. Maastarsiin kee sooshooloojiidha. Maastarsiin koo sooshooloojiidha. Akka kanattiin hin baradhe kana caalaas baay'ee miti siin jechuudha. Tajaajilaa ta'anii fuul taayimii kana hojjechaa barnootas immoo wal cinaa deemsisanii abbaa maatiis ta'anii sadarkaa kana ga'uun baay'ee guddaadha. Congratulations. Thank you. Kuni achievementii guddaadha. Ijoollee meeqaan geesse barnoota maastarsiin geesseetta?
Ijoollee afur ga'eeraan. Oh, ijoollee afur qabdi. Waaw. Ijoollee dhiiraa moo ijoollee durbaati? Mee maqaa isaanis achumaan daawwattoonni na beekan. Ijoollee dhiiraa lakkuu lamaan qaban gafa. Jaarraaf jaaraa jedhamu maqaan isaanii. Jaarraaf jaaraa. Okay. Isheen isaan booda jirtu agartuu jedhamti. Jaarurbaadha. Inni booda kanaa macca jedhama. Macca. Waaw. Inni dhiiraa. Egaa afur ga'eera isin. Ijoollee afuriin geessifatte jechuudha. Egaa abbaa jaarraa fi jaara agartuu fi macca. Macca teetta jechuu dandeenya. Egaa ijoollee guddisaa tajaajila keessatti immoo yeroo hundumaa hirmaachaa barnoota barachaa hojii kana hundumaa akkamitti wal simsifte? Akkamitti yeroon si ga'a? Dhugaa dubbachuu fi tajaajilli baay'ee ulfaata. Maaliif ulfaata? Tajaajiluun hin ulfaatu. Tajaajiluun hin ulfaatu. Kennaa ayyaana isaa argatteennaan tajaajilli baay'ee tajaajiluun isaa ulfaata miti. Garuu jireenya isaatu ulfaata. Jireenya tajaajila sana madaalu, naamusa tajaajila sana madaalu, adeemsa tajaajila sana madaalu, wiinsa achi keessatti si mudatu sana dandamattee darbuutu ulfaata. Sanarratti immoo maatii qabdaa hin yaadda akka namaatti waan maatiin kee barbaachisu hin yaadda sana jechuunis dhugaadhumatti baay'ee ulfaata. Garuu Waaqayyo baay'ee na gargaare. Waaqayyo maaliin na gargaare? Ani qalbiidhaan waa'ee jireenya kootii akkanitti yaaduu na gargaare Waaqayyo. Inni lammaffaan immoo dubbisuu, waan dubbisanirraa waan dhaggeeffatanirraa barachuu baradheera. Kana hundumaarra immoo maatii koorraa harmee koof abbayee koorraa yeroo lubbuun jiru waan hedduurraa bareera. Waan isaniif waan hojjetan isa kam duraa nuun akka qabu maalirraa akka jalqaban eessatti akka xumuran isa kamarra dubbachuun isa kam yoo dubbachuu nafes hojjechuun akka narra jiru waan hin dubbatin waan hin hojjetin dubbachuun waan hin hojjedhe illee hin dubbatin hafe yoo jiraate gaarii natti fakkaata. Kanaaf karaa sanarra ogummaadhaan jireenya koo akka mo'achuu danda'u Waaqayyo na gargaareera. Umriin kee meeqa ga'e? Amma ani 40 ga'ee darbaan jiru. Darbiteessa geessetta? Normaali amma 41 keessa. 41 keessa. Dargaggeessa jechuudha. Baay'ee gaariidha. Daa'ima gaariidha. Dargaggeessa hin jedhamu. Garuu gara daa'imummaatti buna immoo. Akka ani na dinqa dhugaa dubbachuu fi jireenya jiraannu keessatti wallaansoo nuyi jiraanne beektaatis waqtii nuyi keessa dhufne kana keessa waqtiitti biyyi kun illee qorumsa garaagaraa keessa ture akka biyyaattu jechuudha. Wiinsa kana hundumaa keessa jiraanne garuu lubbumaan jiraanne nagaatti as ga'uun keenya waan salphaa miti. Eegumsa Waaqayyooti. Kanaaf dinqiidha. Ani Waaqayyooti baay'ee gammada. Egaa umrii Waaqatu namaaf kenna waan guddaan isadha. Gara duubatti yoon si deebise immoo yeroo faarfannaa jalqabde sana sagaleen koo faarfannaaf hin ta'a jettee akkamitti yaaduu jalqabde jalqabumaaf nama fuulduratti ilaaltee gara faarfannaatti seente qabdamu akkamumatti faarfachuu hin danda'a jettee yaaddee. Gaaffichi maal kun? Faarfannaa ani kan waldaatti dhaqee gaafan dhaga'u nan dinqifadhan ture. Jechuun faarfataan ta'ee yaada hin beeku. Faarfannaa gaafa dhaga'u baay'ee mana dhibaan baay'ee raajeffadhaa. Isa booda waan isaan faarfatan sana na yaadan ture garuu faarfachuu si yaaduun ture. Yeroo booda garuu ani barumsa amantii baradhee na waaqeffadhaa nan deddeebi'a akkasiin jedha. Utuun hin beekini faarfannaan gara koo dhufuu jalqabe na keessa dhufuu jalqabe. Dhaqeetan namoota gaafadheeni. Waan akkasii jedheetan gaafan gaafadhu namni nu caalu umuriidhaan nu caalu namni guddaan tokko jira. Gaafan isa gaafadheedu waan akkasii barreessii fidinaa jedhe barreessee itti geessee kun faarfannaadhaan naan jedhe. Kanaaf kana jabeessii naan jedhe. Isa booda sagalee kootiin faarfachuu nan baqadhe nama dura namatti mul'adhu nan sodaadhe baay'ee sodaadhaa. Kophaatti baheetanii tulluu namni badaarra nanni tokko jira mana keenya boroo achirra dhaqeetanii jedhee fana of dhaggeeffadhaa. Natti hin fakkaatu hin jedhamooti. Isa booda utuma jedhu kwaayirii keessan gale.
Gurmuu keessa galee faarfachuu jalqabe faarfannaa shaakalsiisee faarfannaa koosana faarfachiisuun jalqabe baay'ee jaallatanii faarfatu. Amma kun dhugumaa hin jira. Namoonni maallaan jechuu jalqabanii ati bakka faarfannaa waaqayyoo sii kenneera naa jedhanii gaafa isaan natti dubbatan baay'eemanii natti hin fakkaatu jechuun waan nama irraa baradhees hin qabu. Muuxannoo akkasiis nama irraa fudhadhu hin qabu. An bakkee irraa namni kaastiifaa dhaggeeffatu kabaafaa yeroo inni faarfannaa isaa afaan dhagee malee ani hin beeku. Waan akkasii nama irraa baru ollaadha naannoodhaa hin jiru gati ta'eef nan sodaadhan ture. Isa booda hojjetoonni warri qeesonni na jajjabeessuu jalqaban. Isa booda gaafa dhaabadhee faarfadhu kwaarii hojii yeroo faarfadhu caalaa gaafa jalqaba kophaa koo dhaabbadhee faarfadhu namoonni isaan gammadanii ililchanii waan isaan bakka natti qoosa wayii natti fakkaata. Kanuma koo jechaa jiru moo waan samaani? Na jajjabeessumaaf jedhanii jiru malee amma wanti kun normaalii akka kan nama kan biraa ta'uu hin danda'u isa jiru yaadu. Anaaf hin kennamne yookiin an akka ebaluu ta'uu hin danda'u. Hin danda'u. Namni tokko moo jira mucaa Dirribaa Baabuu kan jedhamu faarfataa tokko beektatee hin beeku. Waldaa tokko turre nuyi inni na dura hosteelatti guddate inni katamaatti jechuudha. Ayiratti guddate. Inni yeroo inni faarfatutu akka sana ililchu waldaa keessaa dura yeroo maaliif akkas ta'a jedhee yaadeen ture. Isa booda utuma hin jedhu arguu jalqabe. Arguun jalqabe namoonni yeroo isaan naaf feeruu jalqaban kottu faarfadhu jedhani. Nan bade baqadheen bade. An faarfachuu hin danda'u kana jedhee fannisaa. Utuma hin jedhu haayiskuuliin dhufee jechuudha. Utuun haayiskuuliin dhufin duraa tajaajila iddoo tokkotti sagantaa tokko irratti gaafa faarfadhu hojjetaa wangeelaa baay'ee nu jaallannu tokko jira. As jira amma Nagaaleenyi jedhama. Inni na argeetu isuma sirriitti qam godhee mana qabee bakka waan na keessa jiru sirriitti argeerani. Isa booda na qabee waan baay'een isarraa baradhe. Dhugaadhumatti dubbachuuf gara kanatti dhufuu kootiif ga'ee guddaa jireenya koo keessatti qooda guddaa qaba inni. Isa booda bakka haayiskuuliin dhufee gaafa haayiskuulii dhufu Lataa mucaan jedhamu tokko jira. Muuziqanyaadha. Baadiyyaatti iddoon muuziqaa barsiisu tokkotti ana faarfatu na argee gammadee guyyaa roobirra sagantaa jiru tokkotti na geessee faarfachuu qaba jedhee qeesii dhabbeensaa immoo qeesii kadhatee eeyyamsiisee waldaatti gaafa na faarfachiisu baay'ee gammadan. Achuma waldaa Gimbiitti faarfatama ta'ee itti fufee jechuudha. Faarfannaa kee jalqaba sana yaadatta? Faarfannaa ani jalqaba irratti faarfachaa ture baay'een isaanii faarfannoota albamiitti ba'an miti. Garuu faarfannaa isaan keessaatii faarfannaa darbattee nan gattu akkasitti nan dhiiftu nan beekaa nana mana gooftaa akkati naaf qabdu akeekaa. Sagaleedhaan nu yaadachiisi. Darbattee nan gattu akkasitti nan dhiiftu nan beekaa nana mana gooftaa akkati naaf qabdu akeekaa. Gaarota gurguddaa dachaa rakkinaattis na dandeesse. Gaara na muraatu natti dadhabdeetu asin na geesse na wajjin boosse. Kan jedhu. Albamii isa jalqabaa keessa jira. Albamii isa jalqabaa keessa jira. Annaa achumaan inni haayiskuuliin dhufee gaafa haayiskuulii dhufuu jireenyi ulfaata barannaa. Isa booda haayiskuulii gaafa xumuree jedhu gara manaatti hin deebi'e. Haalli yeroo sana baay'ee ulfaata waan tureefi ani barnootatti fufuu hin dandeenye gara manaatti deebi'eenii utuu hin jedhu tajaajila kan nama deddeemaa nan faarfadhasi garuu gammachuun qaban ture normaali. Kan koo barachuu waan hin fedhuuf. Isa booda faarfataa Baacaanii dhufee faarfannaa kee hojjechiisuu qabna hojjetamuu qaba naan jedhe inni yeroo sana lakkoofsa 3 baaseera. Baacaan faarfataa achuma magaalaatti. Inni yeroo sana vooliyuumii 3 ga'eera. Baaseera iyyuuti. Isa booda na jajjabeessee gara faarfannaa hojjechuutti na fidee achumaanii nan dhufee biyya kana. Finfinnee dhufte? Finfinneen dhufee. Faarfannaa hojjechuuf? Isa duraa takkaa dhufeera Finfinnee. Garuu akka kanatti hin beeku. Finfinnee gaafa dhufu barsiisonni anallee nan barsiifne obboleessa koo kan barsiisee barsiisaan tokko. Paarlaamaa ta'ee as kan jiru jira mana isaan ture jechuudha. Isa bukkeen buufadhe isa tuna simate achiitii garjiitii baheetanii
as enqulaal faabrikaa dhaqee waraabaman ture. Beekamaa Malkaamuu. Beekamaa Malkaamuu. Achirraa albamii keerra kan jiru beekamaa Malkaamuu. Beekamaanii anaan baay'ee na jajjabeesse dhugaa dubbachuuf carraa kanaan galateeffachuun barbaada baay'ee. Beekamaan hin jiru miti amma biyya kanaan. Biyya kana hin jiru. Beekamaa jechuun an akka nu baddutti nama eenyuun akka inni ta'eef waan isa keessa jiru utuu namni hin bariin hafeedha. Beekamaan baay'ee nama jabaadha. Nama baay'ee fageessee yaaduu danda'udha. Anaani faarfannaa mako anaan nan beeku garuu gaafa ana baree kaasee bakka faarfannaa jaallatee naa hojjete isa booda immoo maal godhee jaallatee hojjechuu isaa caalaayyuu baay'ee na gorse. Ani saambilii kenneetan galgala tokkotti waraabamee fixe faarfannaa sana. Isa booddee an biyyattiin galee san biyyatti galee gabaabarratti bahee sanumaan egaa. Yeroon isaa sun immoo yaadatta ta'ee hin beeku atillee yaadatta ta'ee hin beeku nama hundumaa akkas godhee. Eenyu dharee goonniidha miti albamii kee eenyu dharee goonniidha. Gaafa jalqabaaf amma istuudiyoo dhuftee sagaleen kee waraabamee istuudiyoodha fakkeenya meeshaa wajjiniin qindaa'ee duraan callifteetuma waldaatti faarfattaa sagaleen kee maal akka fakkaatu sirriitti hin beektu ispiikarii qulqulluudhaan hin dhageessu istuudiyoo dhufee qindaa'ee hankee ta'ee faarfannaan kun hankeeti jedhanii gaafa si dhaggeeffachiisan miira akkamii sitti dhagahame? Anaan baay'ee na dhibe an gaafa sana beekamaan hin dhaggeeffachiifne. Ani waraabamee mangalee. Waraabamtee magalte? Nan dhaggeeffachiisne gaafa dhagoomi bakkee mattiin kaastii marraan dhagee miira baay'ee natti dhagahame. Garuu immoo taa'ee immoo akka waan salphaatti wayitti sanatti mul'ate namootni yeroo isaan dinqifatan anaan baay'ee natti dhagahamu ture. Maaliifi akka kanatti si yaadne waan ta'eef baay'ee natti dhagahamu ture. Garuu dhoksaa achi keessa jiru yaadan ture. Attamitti namoonni biyya naqu hundumaatti namoonni na duukaa yeroo isaan yaa'anii yeroo sagantaatiif dhaqu namoonni yeroo isaan dinqifatanii na ilaalanii nan sodaadha wagaa. Baay'ee simmoon bishaan negatiin ta'eef waan baay'ee nu badhaa. Yeroon sun garuu yeroo addaa ture nama baay'ee biras ga'ee nama baay'ee dhaggeeffates hojii baay'ee hojjetes. Albamiin kee suni baay'ee yeroo sana nan yaadadha. Biyya raasee wayiiti. Eenyu dharee goonniin mana ittiin banamne hin jiru nan yaadadha. Anis namni bakka deemte hundumatti faarfannaa dhageessu wayii tokko ture. Bakka baay'eettis immoo namoonni wal harkaa fuudhanii waa'ee sana haasa'aa turan. Wanti albamii sana keessa jiru keessumatti immoo eenyu dharee goonniidha faarfannaan yeroo sana sirriitti boolde ta'ee mul'ate. Mee eenyu dharee goonnii sana nu yaadachiista? Eenyu dharee goonniin namoonni yeroo baay'ee maallaan jedhu attamitti maal yaaddeeti waan siyaasaa qabaa yeroo sana waan yaaddee qabdaa qabsoof jettee faarfattee hojii kan jedhanii na gaafatamu jiru. Dhugaa dubbachuuf yeroo sana konseptiidhuma qabsoo isa jedhamu iyyuu baay'ee hin beeku. Garuu maa inni macaafa qulqulluudha wantichi. Macaafa qulqulluudha garuu ergaadhuma yeroo sana waaqayyo dabarsuu barbaadeedha jedhee yaadeen. An akka kootti yaade malee ani waan itti qophaa'ee hin qabu waan siyaasaa ilaallate jedhee waan itti yaadee dubbadheesse faarfadhees hin qabu namootaaf garuu fayyadeera. Fakkeenyaaf amma macaafa qulqulluun nama hundumaaf ergaa qaba. Macaafa qulqulluu yoo bante waa'ee kees waa'ee koos hin argita jirra. Kanaaf akkuma sana natti fakkaata. Malee siyaasa kaka'umsa siyaasaatiin waan itti yaadamee faarfatame. Akka sabaatti garuu nuun amma akka oodeensiitti akka nama yeroo sana si dhaggeeffachaa turetti siyaasuma jennee qalbiitti qabatee namni inni faarfannaadhaan jaallatu faarfannaa kee jaallatuuf inni namni hafuuraa akkuma faarfannaatti kan fudhatee ilaalee jira. Namoonni kan biraa immoo eenyu dharee goonniin faarfannaa qofatu hin ta'in akkuma sirbaa biyya lafaa kaanitti namni hedduun akkasitti yaadaa ture. Eenyu dharee goonni faarfatee booddee mana hidhaa seenee maal kan jedhu kun siyaasa jechuudha waan jedhu kana faarfannaa fakkeessee siyaasa hojjete jedheeti namni hundumtuu kan amanee ture. Akka sana miti. Anammaa iskuulii yeroon ture hiriirri waan garaagaraa sosochiin jira. Ani waan sana keessatti yeroo sana ijoollee wajjiniin yaada wal jijjiirree wanti yeroo sana amman itti hirmaadhu qaba amman itti hirmaanne qaba dhugaa dubbachuuf. Garuu waan sana fuudhee gara isaa kan waaqayyootti fiduudhaaf nan sodaadha. Utuma na yaadeeyyuu jechuudha gochuu hin danda'u bifa sanaan miti. Garuu waaqayyo maana namanaa
waan barbaachisu sanaaf iddoo barbaachisu akka barbaachisuuf yeroo barbaachisutti waaqayyotu fida. Isan amanaan. Sanaaf sanuma ta'uu danda'a jedhee. Mee sagaleedhaan nu yaadachiisime eenyu dhareegoonni? Eenyu dhareegoonni adda Gooliyaadiin kan rukutu waa'ee saba isaatiif hinaafa marrummaan isaa kan nyaatu gurmuu nu yaabbaate isaa kan guddanneef nu kunuunsu goonni galagalchuu loltuu diinota isaa nu hiyyoomsu. Kuni amma yeroo san hundumti keenya kan yaadne siyaasuma jennee turre. Egaa amma anis daawwattoonni koos adda baafanneerra. Garuu akka nama amantaatti akka nama faarfannaa hojjetu tokkotti siyaasaa fi amantaan wal keessa galuu hin qabu jedhu namoonni warri kaanii. Kaan immoo lakkii namni amantaas siyaasa hojjechuutu irra jiraataa jedhanii immoo warra amanan jiru. Lakkii namni amantaas immoo namuma waan ta'eef siyaasa guyyaa guyyaa kana isas affekti godha, isas hin miidha, isas hin ilaallata. Nama amantaas irraa dubbachuu qabaa jedhaniifaa yaadu. Keessumaa immoo kunoo akka luba guddinaa tumsaa fa'aa immoo siyaasa Oromoo keessatti si'u as deebinee ilaalle namoota irratti hirmaachaa turanidha jedhaniiti kaasu. Akka addisutti siyaasaa fi amantii akkamitti ilaalta? Inni kun illee naannatti ulfaata. Waa'ee siyaasaa dhugaa dubbachuudhaa fi kennaasaa namoonni qaban jiru. Namoonni kennaasaa qaban immoo waldaa keessa jiru. Kennaa duwwaa mootuu hin ta'in beekumsas hin barbaada. Namoonni amantii siyaasa keessatti hirmaannaa qabaachuun irra hin jiru jedhee hin amanuwan. Garuu tokko waan jireenya amantii isaanii yookiis immoo naamusa amantiin isaanii isaan barsiise siyaasa keessatti calaqqisiisuu qabu jedhee nama yaadaan. Bagachuutu hin ta'in siyaasa keessatti yoo dhuguma namoota amantii ta'an naamusa amantiin isaanii isaan barsiise siyaasa keessatti hojii siyaasaa keessatti calaqqisiisanii namootaaf dhalootaaf boqonnaa ta'uutu irra jira. Isa jedhutti namana. Malee baqachuu qabu isa jedhu namanuwan akkuma qees guddinaati jettee jechuudha. Garuu namoonni siyaasa sana oofuudhaaf kennaa isaa qabaniif waamicha isaa qaban immoo jiru. Akkuma nuyi asirraan oofaa jirru kana sanaaf uumamanii isa oofan immoo jiru. Isaan garuu maal ta'uu qabu? Namoota kiristiyaanota yoo ta'an, namoota waaqayyoon beekan yoo ta'an, amantaa biraas kan yoo ta'an namni waaqayyoon beeku waan amantaan koo dhugaadha jedhee namni amanu naamusaaf dhugaa amantaasaa sanarraa barateen achitti calaqqisiisee nama hundumaa boqonnaa ta'uu qaba isa jedhu nama. Egaa yeroo baay'ee akkuma jette namoonni waan hundumaa keessa akka namni seenu barbaadu. Ati faarfataadha, faarfannaa faarfatta. Kara biraarra jirta nuti amma miidiyaadha. Miidiyaa keessaa miidiyaa siyaasaa miti nuni. Miidiyaa bashannanaa hojjenna. Hundumtuu waan wal fakkaataa hojjechuu hin danda'u. Nama gosa adda addaa jira. Hirmaannaan isaas gosa adda addaati. Kan siyaasa hojjetu gama siyaasaatiin, kan faarfannaa hojjetu gama faarfannaa. Yeroo tokko garuu hubatamuu dhabuun immoo jira miti akkuma sila jenne. Fakkeenya pablikiin uummanni addisuun nama siyaasaatii faarfannaa haa ta'u iyyuu malee ergaa siyaasaa keessatti dabarfachaa jira jedhee amane namni. Namni isa amane kana immoo namoonni siyaasaas immoo akkas jedhanii amanu. Kana wajjin wal qabatee rakkoon sirra ga'ee jira siyaasa hojjechaa jirta jedhanii addisuun hidhamaa fa'aa ture yeroo jedhan yeroo deddeebinee dhagaa turre waan ta'eef. Bara sirna darbe keessatti yeroo jalqabaa kaasee dhugaa dubbachuuf yeroo jalqabaa sana hin odeeffame malee namni na hidhe jiru. Tokko namoonni yeroo sana geggeessummaarra jiranii namoota waaqayyoonis beekanidha. Yeroo sana ina yaadadhaa bulchaa godinaa kan ture Zalaalam ture. Aanarraa immoo kan nu bulchu Geetaachoo ture. Nu beeku itti dhiyeenyaan maatiidhaa nu beeku. Jechuuni mootiivii koo sirriitti beeku. Intentionii siyaasaa akkamitti hin qabnes. Akkamittiin gara sanatti hin godhuanii waan waaqayyoon dubbadhaa waan dhalootaan dubbadha. Isa kana lamaan immoo namnis naan kennine nama sodaadhee hin dhiisu. Yoomiyyuu jechuudha. Kana hin beeku yeroo sana xinnoonuma nu doorsisan malee Naqamteetti guyyaa tokko na qabachuuf turanii waaqayyoo garuu na miliqsee jalaa na baasee akkaataan itti bayyuu na dinqa ture. Sanarraa kan hafe doorsisuma maleedhaan argine yeroo sana akkuma sitti intentionii siyaasaan qabu.
Yaa namni maaliif sitti fakkaate? Ati yeroo baay'ee faarfattoota hundumaarraa addatti kan beekamtu faarfannaan kee humna guddaa qaba. Jechoonni kee walaloon kee immoo powerfulidha. Nama kakaasuufis onnee namatti gochuufis jireenya ofii nama yaadachiisuufis waan waaqayyo wajjinis namni qabu yaadachiisuudhaaf humna guddaadha jiruuf. Walaloota kee tana akkamittiin barreessita? Dhugaa dubbachuu fi namoonni yeroo isaan na gaafatan yeroo baay'ee afgaaffii makka kana baay'ee dubbachaan ture. Ani traditional word warra ta'an yookiis immoo jechoota warra dur achiis Oromoon itti fayyadamaa ture sana nan jaalladhaan. Isaantu humna qaba. Ani baay'ee isaa kan inni irraa baree mana barumsaatti hin barrees miti jechoota filachuu dubbachuu an maatii makorraan bare. Abbaayeen koo nama jabaadha. Sabboonaa cimaadha. Dur yeroo xinnoo ta'ee jiru nan dhagaa sirba Alii Birraa kana jaallata abbaan koo dur. Innaa jechu maaliif jaallataa hidhiitan gaafadhaadhi yeroon gaafa maaliif jaallatta yeroon jedhu inni kun waa'ee Oromoo sirbaa naan jedha. Na anillee yeroo sana nama dhaggeeffachuu danda'u miti normaalii. Waan dubbatu haalaan dubbata. Yoo si gorsuu barbaade mammaaksa mammaaka. Yoo namatti abdii kutates waa'ee namicha abdii kutate sanaa yeroo baay'ee wanta irra deddeebi'ee dubbatuun sitti hima. Yoo namatti abdii kutate maal jedha? An naman dadhabuu egaa namni hin dadhabe garuu nama mitii gaafachuu barbaadu foon ani jibbe sareen nyaattu jedha obboon keenya jedhee mammaaka abbaan koo. Waan baay'ee isaa waan jechoota aadawaa ta'aniinitu dubbii kuta ibsata. Sanaafi isarraa waan baay'ee bareera. Harmee koo irraallee waan baay'ee bareera. Hawaasan irraa dhaladhe gidduutti guddadhe irraa waan hedduu bareera. Sun na fayyadeera. Sun gaafan taa'ee ilaalu immoo jechoonni suni baay'ee humna gurguddaa qabu. Waan sadii afur iddoo tokkotti si ibsuu danda'u. Kanaaf amma dandeetti sanatti fayyadamuudhaaf wanta sana utuun barbaadu argachuuf yeroo barbaadu utuun barbaadu weessan naqaa gara sana naqaa gara sana nageessaa sana yeroo fayyadamu caalmaatti immoo dhimma baasa jedhee tana mana akkasiidha. Inni hundumaa caalu garuu Waaqayyo na gargaareera. Afurri qulqulluun na gargaareera sana hundumaa fi malee waan addaa qabaadhe miti mana kitaaba addaa dubbiftu qabdaa kan afaan Oromoo faayidanii na gaafatan. Jechuun ani namoonni numaan yeroo natti mani dikshiinarii Oromooti addisuuni. Jechoonni addisuu bira jiranii baay'een isaanii afaan Oromoo keessa jiraachuu isaaniiyyuu nu shakkisiisaa jiru. Namoonni tokko tokko amma torbawwan koo gogombisee ja'awwan koo yommuu cabu jechooti jecha qofa immoo miti hankee bar. Seentensii goota hima goota wanta sana. Himati gootu mataa isaa keessatti namni understand godhu yeroo tokko tokko. Namoonni na hubachuudhaaf na rakkatu faa rakkisuu danda'a jechoonni kun faa jettee yaaddamu ergaa koo naa dabarsuu danda'a jetteetu jechoota sanatti amanta. Ammoo otoo faarfataa faan taane ta'e barreessaa faa waan taatu wayii sitti fakkaata ture. An caalmaatti jechoota sana kan inni itti fayyadamu tokko ni jalqabaa ergaa koo sana naa qaqqabsiisuu danda'a jedhee yaada. Sirriitti naa dabarsuu danda'a jedhee waan yaaduuf. Inni lammaffaan immoo namni dagatellee jechoota sana akka baruuf immoo nan fedha. Asumaan wanta dubbachuu barbaadu ani jechoonni aadawaa Oromoon qabu dhugaan sitti maal waa'ee Oromoo sirriitti kan ibsan kan irraanfataman baay'eetu jiru. Amma anumaafattiyyuu fakkeenyaaf mana barumsaa yookaan biyya kan biraa godhattee jiraattee jechoota gaggabaaboo akkaataatti dubbii dubbatanii jechoota xixiqqoo kana afaan Ingiliziitiin isa dubbannu afaan kan biraatiin isa dubbannu kana jechoota aadawaa kana Oromoo kan inni itti fayyadamu sana utuu ofii keenyaa isa shaakallee isa barree isa fudhannee caalatti nu ibsuu danda'u. Dhugaadha. Jechi nuyi afaan biraarraa fudhannu baay'ee nuun miira keenya ibsuu hin danda'an. Maaliif? Nu wajjin kan dhalateef nurraa kan dhalate kan nutti dhalate afaan waan qabnuuf. Kanaaf warra kaan iyyuu na jajjabeessa. Miira keenya sirriitti ibsuu danda'a jettee. Walaleessitoota keessaa waloowwan keessaa. Waloo namoota dhiyooti ani warra akka Lataafa kana Lataan baay'ee dinqifata. Innis baay'ee si dinqisiifatamu. Ani Lataa eessaa akka inni fidee tokko isanii akkasumatti utuu hin barreessin dubbatu. Inni kan biraa immoo jechoota inni fayyadamu ergaa inni dabarsu akkamitti toora isaa
akkamitti akka inni bareechee fidu na dinqa baay'ina ajaa'ibaa kitaaba durii dubbisne jechuu fi kanan dubbisi ani kitaaba kanii godaannisa. Dhaabaa wayyeessa. Mucaa durbii gootu yuunivarsiitiitii fidee dhufe sarkaa fuudheen dubbisee asoosama durii keessa kan warra akkasiifaa malee baay'een dubbisne. Yaa wanti na ajaa'ibu tokko waloowwan amma Lataas jedhii Abboomaas jedhii Lalisaas jedhii hedduun isaanii warri ofiiyyuu hin barreessina jedhanii yaadanii fi sadarkaa guddaarra jiran isaan immoo siin dinqisiifatu namoota walaloon humni walaloo addisuu jabeenyi jechoota achi keessa jiranii maal jedhunna yeroo baay'ee isaanis waan si dinqisiifatanii fi kanan kana sii kaasu. Anamma Lalisaan waan inni barreessu yeroo baay'ee nan hordofa even poostii isaa irratti nan ilaalaa yeroo namoonni waa isa barreessanii Lalisaa dhiyoodha kan hin bare. Na dinqa garuu baay'ee mana dhiba dhugaa dubbachuudhaa fi artistoota baay'ee lafee duddaa kan ta'an Abboomaan illee baay'inaan walii wajjin hin haasofne garuu barreeffama isaa dubbisaan ture. Baay'ee na ajaa'iba. Beektii namoonni yeroo baay'ee mallaqa akka qabeenyaatti ilaalu. Waan namoota keessa jiru kana garuu mallaqa hin bitu beektaa. Baay'ee guddaadha kennaa guddaadha kun. Aneen baay'ee mana dhiba jechuun kennaa addaati. Waan ati mallaqaan gabaarraa argachuu dandeessu miti. Kennaadha kun waan uumamaanii. Uumamaan kennaadha. Garuu kennaa sana eeganii akka isaaf barbaachisu gatiin nama gaafatu kaffalanii asiin ga'uun salphaa miti. Egaa ituma kanaan dubbannu deddeemnu waa'ee albamoota kee gaafaan yaadadhu albamoota 5 hanga ammaatti hojjettee jirta. Albamoota baay'ee jajjaboodha. Faarfannaan achi keessa jiru almost hundumti isaanii nama bira ga'ee namni sirriitti internalize godhee akka kan ofiisaatti kan beekudha. Albamoota kee keessa kan sirriitti gurra namaa seeneera jennu caalaatti immoo kanatti addatti ilaaltu eekame. Ani dhugaa dubbachuu fi hundumti isaanii anaaf hiika qabu. Hundumti isaanii anaaf hiika qabu. Inni jalqabaa suni ani yeroo ijoollummaa baay'ee isaa sadarkaa beekumsaatti waan namni dhaggeeffachuun irra jirudha jedheetti yaaduu yookiis immoo ofitti madaalee namaaf hin ta'a jedhee yaaduu hin dandeenyedha yeroo sana. Beekumsa Waaqayyooti. Ogummaa Waaqayyooti malee ani waan ofii kooti iyyuu hin beekne jechuun sadarkaa sanatti sadarkaa beekumsaatti jechuudha. Kennaa koo ta'uu isaan beekaa, na keessa jiraachuu isaan beekaa, namaaf akka inni dhimma baasuu danda'u baay'een beeku. Garuu namoota baay'eef dhimma baase. Feedbackii gaariis argate. Achis lakkoofsi lammaffaanii yeroon sun immoo yeroo filannoo 97 ture. Inni kaan dursee badhaafama kan jedhu tokko kaan dorgome gatama isaaf jedhee naan jedhan ani garuu isaan miti. Kanan jedhee akkamittiin harka wal jala darbee namoonni akkamittiin qooda namaa gara dabarsanidha ergaan isaa achi keessa jiru. Waan nama hundumaa ilaallatudha. Isaan yeroo sana faarfannoonni sun anaaf hiika guddaa qabu. Lakkoofsa 3 attamiin galaanina ittisa kan jedhudha. Mi'a kee baadhee attamiin galaanina ittisa kan jedhudha. Mi'a kee baadhee akkamiin galaanina ittisa si mi'eeffadhee maqaa kee waamu attamiin hin callisa. Mi'a kee baadhee attamiin galaanina ittisa si mi'eeffadheeranii maqaa kee waamu attamiin hin callisa. Sinanoo daachaa bu'ee sinanoo gaaras ba'ee sinanoo laafa ka'ee manii sinanoo nama ta'ee. Mee faarfannoota kee darban kana keessaa immoo faarfannaa tokko filadhuuti immoo muuziqaas qopheessineerra waan ta'eef tokko keessaa daawwattoota keenyas achumaan yoo nu affeerte erga si arganne jenne. Intaa rakkoon hin jiru. Si argachuun koo yaa gooftaa waan hundumarra naa caalaa si keessattan jireenya argee siin eenyootan si madaalaa. Si argachuun koo yaa gooftaa waan hundumarra naa caalaa si keessattan jireenya argee siin eenyootan
tansi madala garmani kan kenna kusa ormati barwandande atami tansi dagada situ adanan nagae garmani kan kenna kusa ormati barwandande atami tansi dagada situ adanan nagae Debitena sosifta halan keessa jiru gaddaaf dhibbena koo hirmaatan sanjeer mago ofii kootiin odeeyyimutti yaanni koona jeeku argeeraasi malee jireenyi dhibame achinsitu Debitena sosifta halan keessa jiru gaddaaf dhibbena koo hirmaatan sanjeer maguru ofii kootiin odeeyyimutti yaanni koona jeeku argeeraasi malee jireenyi dhibame achinsiku sakkaan dhufee sakkaan jiru Anafsitu beka sakan fe sakan jiru Anafsitu beka Akarramiti guftako nambeka iddoti nakafte sinifar gadde sinalu illiko kusindaga kutte malabbe tamasi vitalla kennagati jabeessan qabu ammambe kunsi hojjeta kanke kana ningolabu Malamma manne jalalike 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 Malamma manne Jesus jalalike Wow! Waraqaan eenyummaa dijitaalaa dinagdee dijitaalaa hirmaachisaaf Itiyoo Teleekoom. Egaa faarfannoota albamii shanan keessatti uummata biraan geesse namni hedduun jaalatee fi miira anummaan itti dhaga'amuun faarfatu baay'eesaa oomishtee jirta. Garuu waggoota dheeraadhaaf yoo xiqqaate waggoota 7-8 immoo otoo faarfannaa albamii tokkollee nuuf hin fidin inumaa namoonni baay'een gara shakkii keessa iyyuu seenaa turanii addisuun maali maayikii fannise moo kana booddee faarfachuu dhaabuu barbaada. Maayikiin durumayyuu fannifamee jira. Maayikii fannisee laataa siingilima lamaan sadan tokkollee nu biraan geessetti garuu ergasiin dhufnee jedhu maaltu uumame ammoo maalitti jirta Addisu? Yaa dhugaa dubbachuuf tureera. Gidduutti garuu waggaa meeqa taatetti amma exactly erga albamii kee shanaffaadhaaf? Almost gara waggaa 7. Waggaa 7. Yaa waggaa 7 ta'aa jira. Egaa yaaduun dhiifne garuu xiqqoo hin ulfaata beektaa. Gidduutti mana barumsaa seeneera. Sunnitti noo jira. Lammaffaa inni kan biraa immoo amma si'ana albamii hojjechuun baay'ee ulfaata. Dhugaa dubbachuudhaaf akka nama warra karaananii jiru kanarra jiranitti baay'ee ulfaata nama hundumaattu.
Isumayyuu afaan Oromoo. Maaliif baay'ee ulfaata tokko faarfannaa hojjechuun muuziqanyaa argachuu qabda. Nama si hubatu qabaachuu qabda. Nama si qindeessu. Nama immoo sirriitti si dhaga'uuf waan si keessa jiru sanatti hiika sii kennuu danda'u qabaachuu qabda. Miira keessa nama hubatu ta'uu qaba. Ergaa keessanallee nama hubatu waan ati jechuu barbaadde sanallee. Keessumatti anaan na rakkisa. Nama na hubatu yoo ta'e malee baay'ee rakkadhaa. Sana si barbaachisa. Mallaqallee si barbaachisa. Baay'ee. Yeroo hedduu istuudiyoo buluus si barbaachisa. Istuudiyoo hojjechuu ijoolleen hin rakkatu. Deebi'ee immoo isaanumtuu afaan Oromootti fakkiyaa muuziqanyoota yookiis immoo istuudiyoo afaan Oromootti maallaqumti gaariin kaffalamee fi namoonni hojjetan muraasa. Isaaniif iyyuu sababiin isaa kaffaltii waldaan sappoortii gochuu hin dandeessu. Ofiin isaaniitii of gargaaranii dhufanii faarfannaa hojjetu. Gaafa hojjetan immoo maallaqa amma kana namni tokko kaffaluun ni ulfaata. Naannee isaan kaffaluu dadhabu jechuun muuziqanyoonni afaan Oromoo kaffaltii malee hojjechuu jechuudha. Akka isaan dadhabaa ta'an. Akka isaan dadhaban akka isaan keessumaayyuu gara sanatti xiyyeeffannoo godhanii akka isaan sana guddisan iyyuu hin godhu. Qaawwa guddaa jira beektaa jira. Sun dhiibbaa guddaa qaba. Baay'een isaanii gara sirbaas akka deemanii taasisu. Gara sirbaa dhaqaniiru. Ijoolleeti guddistee baay'een isaanii amma gara sirbaa deemaniiru. Kan sirbanis kan sirbaa hojjetanis jiru. An dhugaa dubbachuu fi baay'ee ulfaata. Sun anaaf baay'ee mataa dhukkubbii guddaadha. Maaliif sababii waldaanii sababiin ofii kooti yookaan sappoortii gochuu hin dandeenyeef sababii immoo piroodaakshiniin faarfannaa afaan Oromoodha. Ijoollee kana jireenya isaanii akka isaan mo'atan of danda'an akka isaan jiraatan kennaa isaanii kanaaf hojii isaanii kan akka isaan guddisan isaaniin gooneef shiifti godhaniiru. Waan gootu hin qabdu yookaan ofii kootii danda'ee isaanii qabuu hin danda'u. Yookaan immoo wanta isaa waldaarraa barbaadan waldaan immoo gochuu hin dandeessu sanumarraa jalqaba. Sun egaa rakkoo baay'ee nutti fideera. Muuziqanyaan immoo baay'inaan amma waldaa keessatti baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf darbee baay'ee xiqqoodha. Iddoo isaaniitti miindeeffamanii jiran. Baay'een isaanii hin rakkatu. Akkuma keenya jechuudha. Miindeeffamanii iddoo tokko miti kan isaan hojjetanii istuudiyoo isaanii hojjetu waldaatiin immoo tajaajilu garuu nama isaan millatu hin qabani. Waldaan keenya sana miindeessuudhaaf caasaa isaasiin qabdu rakkisaadha. Sun mataan isaallee dhiibbaa qaba. Sanatu nu harcaasee akkati faarfannaa nu hojjenne si yaaddessa beektaa. Sanaaf jedheen ani xiqqoosee na yaadda ayyuu ture dhugaa dubbachuudhaaf. Inni kan biraa immoo dhalootumti amma jiru kun iyyuu faarfannaa mayyuu dhaggeeffatee andiristaandii gochuu hin danda'u. Faarfannaa akkamii dhaggeeffachuu barbaada. Isaan inni akka koo faarfatu kan amma dhaloonni kun dhaggeeffachuu hin barbaada laata waan jedhus na yaaddessa. Maaliif iddoo tokkotti wanta mul'atu tokkorraa kaaftee wanta sodaattu baay'een hin jiraata. Sun jira. Yeroo inni sii qaqqabamu didu jira. Sun jira. Waan baay'eetu jira egaa sanuma keessa darbee gaaffiin namootaa jira. Anis keessi koo na barbaada. Gatii ta'ee fi utuma hin jaallatin waggaa lama amma xumuramuuf jedhu kun lakkoofsi ja'a kuni. Lakkoofsi ja'a. Waggaa lama ol erga hin jalqabe garuu xumuruunsa baay'ee tabba guddaa nutti ta'ee ijoolleettis hin ulfaatee anaanis immoo goda sana achii gimbiitiin deddeebi'ee dhufaa yeroon galu isaan hojii kan biraatti deebi'u yeroon dhufu immoo hojjetuutu akka jennu egaa akkuma isaatti amma xumurree Waaqayyo nu gargaare amma xumurameera. Bara baraa koo jedhamu maqaansaa. Bara baraa koo. Egaa yoo Waaqayyo jedhee bara baraan koo kuni torbanarraa yookaan adoolessa gaafa 2017 yookaan immoo adoolessa gaafa 13 2025 waldaa guutuu wangeelaa qatanaa walitti xora iloochiitti argamutti waaree booda eebbifama. Eebbisiisuudhaafis yaadaa jirte. Sagantaa akkasii qabna. Yoo Waaqayyo nu gargaare fedha isaa ta'e jechuudha. Waaqayyo si haa gargaaru. Achirratti nama hundumaaf feereera. Carraa kanaan daawwattoonni gammadaa shoo hundumti keessan torban har'aa eenyu hirmaachuu danda'a. Addisuudha namni hundumtuu
waliigalee nama jaallatu waan ta'eef namumti amantaa kana keessa hin jirre baay'een isaa dhufee irratti hirmaata jedhee yeroo baay'ee faarfannaan yeroo eebbifamu konsertii fa'aa waliin qopheessuun saba si jaallatu bal'aa argachuudhaafis carraa si uuma. Yeroo kanadha moo konsertiin immoo yeroo biraatti yaadaa jirta akka? Konsertii yeroo biraatti yaadaa jirra. Amma albama eebbisuudhaaf karoorfanne. Sagantaan kun kan eebbaa qofa ta'a. Yoo Waaqayyo jedhe garuu yookaan waggaatti aanutti konsertii yaadaa jirra. Hin beeku yoo fedha Waaqayyo ta'e yeroo isaatti hidhanne. Yeroo isaa yeroo ga'u immoo daawwattoota keenya hin beeksifne. Faarfannoota meeqa qaba albamiin kun? Eenyufaatu immoo irratti hirmaate qindeessummaadhaan immoo? Faarfannoota 13 qaba. Muuziqaanyoonni irratti hirmaatanii ijoolleedhuma nuyi guddisne ijoolleema jajjaboodha gana gurguddataa jiru. Ijoolleedhuma baay'ee ijoollee waldaa keessattis naamusa gaarii qaban isaan akkasiiti. Kanumaan dura faarfannoota baay'ee irratti hojjetanii kan beekanidha. Hamma danda'an baay'ee magaarii kan hojjechuu danda'anii baay'ee keessi koos kan itti gammaduudha jechuudha. Kan irratti hirmaatanii faarfannaa 13 qaba. Egaa hamma nuu danda'ametti waanuma nama hundumaa fi jireenya hafuura isaatii ol butuu danda'a jedhee yaaduudha. Egaa yeroo durii gaafa albamiin tokko eebbifamu yookiin albamiin tokko gabaatti dhiyaatu bifa adda addaatiin dhiyaata. Akka yaadannoo sii ta'uuf jedhee waan muraasa fideera. Kaasettii fa'iini waan akkasitti Walkmanitti galchanii dhaggeeffatu dur. Barri kun hin darbe. Itti aansinee immoo bara CD'tti dhufne mitiire. Bara CD kana namoonni jechuun ijoolleen nu daawwachaa jirtanis maali wanti meeshaan agarsiisu kun jedhanii yaaduu danda'u baay'een isaanii daa'imman amma kanan beekan kun kaasettii jedhama. Kan addisuunfaa tokkoffaa lammaffaa jedhanii dur itti baasan kan akkasitti inni iskiriiptoo keessa galchinee maal jennee kan ittiin dhaggeeffachaa turre teeppii waan jedhantu jira. Sanarratti dhaggeeffachaa turre boodarra CD'n dhufee meeshaawwan kun akka kana CD playerii xixinnoon warri gurguddaanis dhufanii CD'dhaan maalii boodarra VCD'n maal kunis dhufee kanaan amma kan namni dhaggeeffachaa kan inni ture. Amma immoo yeroonsaa yeroo CD irraa gara filaashiitti deebi'ee filaashii irraa immoo kunoo muuziqaan gama moobaayilii namni hundumtuu moobaayiliitti baattachuu eegalee jira. Gama YouTube'itti jira, gama iTunes'itti jira. Waan addunyaan teknooloojiidhaan fidde gurguddaatu amma yeroo ammaa kana nu mudatee jira. Erga albamni kee ba'ee booda pilaatfoormoota akkamii fayyadamuu barbaadda? Warra durii sana fayyadamuu waan hin dandeenyeeffamu. Maal yaadaa jirta? CD haa jedhamu iyyuu malee maalirratti namoonni argatu? Galatoomi. Albeemni kun erga ba'ee booddee warra albeema kanarratti warra CD barbaadaniif CD achumaan filaashiidhaanis akka qophaa'u gochaa jirra. Isa malee garuu pilaatfoormii YouTube, iTunes, CD Baby isaan kanarraa akka isaan bitatan namoonni isa kanas haala mijeessineerra. Kanaaf online pilaatfoormii namni muuziqaa irraa bitachuu danda'us achirrattis argachuu danda'u. YouTube'n koos kan koos Addisuu Waayimaa Official kan jedhu jira. Addisuu Waayimaa Official. Achirratti gadhiifama. Achirraas argachuu danda'u. Kanaaf pilaatfoormoota kana fayyadamuudhaaf yaadaa jirta jechuudha. Egaa Addisuun baay'inaan namni baay'een kan itti si beeku akkuma sila jette yeroo waa'ee muuziqeessitootaa kaastu waa'ee naamusa isaaniiti. Addisuun immoo nama naamusa olaanaa disipiliinii olaanaa faarfattoota keessaa qabudha asiin jedhu. Disipiliiniin kun maalirraa dhufe? Dhugaa dubbachuu fi addatti nan qaba jedhee waan yaadu kan biraallee hin qabu. Garuu ani ofii kooti pirinsipilii mataa kootiin qaba kan ittiin jiraadhu. Tokko maatii keessatti akkaataa itti guddadhe anaaf gahee guddaa qaba. Maatii koorraa waan baradhe inni itti aanu lubootaa fi hojjetoota nu guddisan gidduutti wanta irraa baradhe. Caalmaadhumatti aan hojjetoota nu guddisan luboota nu guddisan irraa kanan baradhe of dhiisanii dhalootaaf waaqayyoof jiraachuu isa jedhu isaan irraa baradheera. Sun anaan na fayyadeera. Jireenya koo keessatti yeroo baay'ee maal jedhu hin ariifattu naan jedhu nama hundumaan na komata. Ati waan tokko hojjechuudhaaf hin ariifattu dafee waan fudhattu naan jedhu. Qabbanaawwiiti. Akkas naan jedhu.
Ani garuu ariifachuu irra caalaa pirinsipilii ani itti fayyadamu yeroo hundumaa ariifadhee riskiin dhaqee itti galurra suuta jedhee opportunity sana mission godhee naa wayya at least ofii koo saving godha pirinsipilii jedhutti fayyadama. Kanaaf waan biyya kana keessatti yeroo baay'ee amma rakkoodha. Haasaan yoo ariifattee hojiitti illee yoo ariifattee waan sana beektee ittiin adeemtu yoo ta'e waan beekte hojjechuu waan hojjechuu immoo beekuu yoo ta'e keessumatti warra akka keenya hojii afuuraa hojjetan hojii amantii hojjetan keessatti eeggannaan baay'ee murteessaadha. Hin eeggattu yoo ta'e waan ati hojjettu caala waan ati balleessitu caala. Sabni immoo fuulduratti si ilaala waan ta'eef. Eeyyee lubbuun immoo lama miti tokko. Naannoo lubbuu namaa balleessuu jechuudha. Nama tokko waan karaa sirrii hin taaneen gorsitee karaa sirrii waan sirrii hin taane sirraa barannaan namni sun tootaalii numa badaa jechuudha itti barsiisaa waan taateef. Sanaa mannaati maal gochuu qabda barsiisaa gaarii akka taatutti waan namni sirraa baratu sun nama jiraachuutu irra jira. Kanarraa kan hafe waan ati argattu suni waan ati yookaan waan ati nyaattee fixxuudha waan ati uffattee fixxuudha waan ati jiraattee fixxuudha jireenyi biyya lafaa. Dhugaan ani Kiristoos irraa bare immoo namootaaf waaqayyoof isa amanamanii jiraachuudha namni hundumtuu. Jireenya biyya lafaatiif jedhanii badaa hamma kana dhugaa namaaf galee miidhuun barbaachisaa miti jedhee nama naan. Kanaafi naannoo sanatti xinnoo ishee gara sanatti waan ani jabeessa argisuuf kanaan namoonni yeroo baay'ee akkas jedhu inni tokkan biraan inni guddaan safuuf duudhaan hawaasa keenya naamusa nama tokko jiraachisee irraa hafuudha. Yeroo hundumaa kan naman jedhan. Duudhaaf safuun Oromoodha. Nama tokko gammadaa kana sirriitti bocee nama godhee jiraachisee irraa nama kan biraaf ofiifis dhalootaafis ta'ee akka inni darbu maqaa gaarii utuu inni qabaatu akka inni biyya lafaa kanarraa darbuuf kan isa ga'udha. Waan nuyi maatii keenya keessatti baranne iyyuu yuunivarsiitii guddaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf. Naa kanaafi bifa sanatti gatii nama nuufidha malee. Disipiliinii kee keessaa immoo kan namni yeroo baay'ee kaasanii highly disciplined ta'uusaarraa kan ka'e of mul'isuu hin barbaadu dhokkateetuma waanuma hojjechuu danda'u hojjechuu nama barbaadudha. Inumaa hangammaatti yeroo faarfattoonnis haa ta'u warri wallistoonni sirbanis kiliippiidhaan namni baay'een kan isaan beeku addisuun nan du'a malee kiliippiin hojjedhu jedhee jedhan. Hanga yoonaas kiliippiin qabdu miti. Maaliif kiliippiin qabdu? Kiliippii ani nan jibba miti. Namaaf fataa jedhee yaade amma akkaataa itti hubatteetu akkaataa itti fayyadamtu sanatu waan ofii keekkatti qabaattu si godha. Nan jibba miti. Hammam garuu keessa namaa irratti dhiibbaa godha. Miira keenya kana sochoosa immoo keessa keenya kanatu geeddaruu danda'a isa jedhu xiyyeeffannaan koo. Gammadaan isanii anaafati walii wajjin dubbanne fuulaa walitti kolfinee ija walitti babaafnu caalaa walitti gammannu caalaa keessi keenya maal dubbata. Isa jedhu isarratti xiyyeeffadha. Keessi namaa jijjiirame namni sirriitti jijjiiramaadha. Bakka keenya kun garuu of jijjiira yeroo baay'ee daayinaamikiidha. Kanaaf waan an filadhu yeroo darbe fakkeenya tokko fayyadameen ture. Baadiyyaatti buddeen boqqolloo nyaatte beektaati? Sirriitti. Boqqollootu beekamaadha baadiyyaatti. Boqqolloon boqqolloodhuma. Warri nyaatan garuu tokko waaddatee nyaata. Mukaan jechuudha isheetiisa. Tokko akaatee nyaata. Tokko mullusaa nyaata. Affeellatee nyaata. Tokko immoo dhuubee tumee dafaqee maal godhee bukeeffatee buddeensaa nyaata. Inni tokko immoo daabboosaa nyaata. Inni tokko marqaasaa nyaata. Inni kan maroosaa nyaata. Inni kan maroosaa nyaata. Inni kan luqqisee nyaata. Kun hundisaayyuu maaloodha garuu? Boqqolloodha. Boqqolloodha. Akkani ani itti yaadutu, ani akkan itti hubadhuuf, akkan itti fudhadhutu, akkan itti fayyadamutu kan koo akkasii malee wanticha hin jibba miti siin jechuuf jedhee. Maaliif addisuun kiliippii akka biraan hojjetu fakkeenyaa fi faarfannootuma isaa kana baandiidhaan taa'eetuma bakka tokko taa'ee maaliif faarfatee addunyaan addunyaa dijitaalaati, addunyaan addunyaa yuutuubiiti, addunyaan addunyaa viidiyooti yeroo ammaa. Effektiin itti hin galiin addisuun umti kophee taa'ee akkuma nama charchii keessatti faarfatutti
After all addisuun charchii keessa taa'ee faarfachaa jira. Namni isa argaa jira. Maaliif uummata isa bal'aa kanatti taa'ee faarfatee gama kanaan uummata biraan hin ga'u isa kana challenge si gochuu barbaada. Inni kun hin danda'amu. Isa kana nan fudhadha. Nan hojjedhas itti yaadas. Gara fuulduraatti itti yaaduun kennamu. Isa kana dhugaa dubbachuu fi ani durumaa kaasee nan barbaada. Garuu namni jenne tokko hojii guddaa barbaada. Waan hedduu barbaada. Mallaqa hedduu barbaada. Garuu maal yaada faarfannoo toora duraanis warra ammaasii bifa sanaan hojjechuudhaaf yaadeen jiraan. Lafaan qaba iskiriptii isaasi. Inni kun waan kana booddee itti fufuu taasisan jechuuf jedhe. Kanaaf akkuma walleeleen kan biraas goggodhan kanatti hin goota jennee abdan. Sirboota Oromoo dhaggeessee beektaa Addisuu? Dhaggeeffachuusa nan dhaggeeffadha jedhanii banatan tun ta'e karaa yeroo deemtu yookiin akka al tokko tajaajiltoon jenna dura akka jedhanis haa ta'u. Kun hin dhaggeeffanne hin dhageenye jedhame soba. Maaliif an tiraanspoortii hin deema bara. Kanaaf guyyaa guutuu ganamaa kaasee amma galgalaatti dhaggeeffachaa deema. Makiina tiraanspoortii keessa taa'e maaliif nami nama makiinaa nama 60 baatu keessa taa'ee nami 59 dhaggeeffachuu barbaada andu waan utuu hin barbaadu ta'e iyyuu nafu. Dur garuu kaasittii faa kiisitti baattatanii kanatti naa galchifaa jiru barra dur. Dhugaa dubbachuudhaaf ani waan hundumaa maaliin ilaalaa konseptii isaan ilaala. Sirba ta'uunsaa namni beektaa ammallee sirbi bashannanaa jira jedhamee haasa'ama waan akkasii jira. Dura garuu namni rakkinaaf sirba malee sirba bashannanaa sirbaan turre beektaa dura. Sirbi Oromoo baay'een isaa sirba rakkinaati. Sirba roorrooti. Sirba roorrooti. Miti? Dhugaadha. Kanaafi sirba roorroo gatii ta'ee fi nama hundumaa dhaggeeffata ture yeroo sana. Sirba bashannanaa garuu yuuzii. Dhaafi warra jireenyatti tole warra jireenya qananii keessa jiranii fi dargaggeessa warra umurii giddu galeessa dhaggeeffata. I think akkasinatti. Dhugaadha sirriidhuma akkasuma. Amma ati wanta inni dubbachuu barbaade fakkeenyaaf amma waan namichichi dubbachuu barbaade sun akkaataa inni itti ibsatu fakkeenyaaf guyyaa tokko nan dhagaa jaarsi tokko na bukkee ta'anii jaarsa mandiiti dhaggeeffatan jedhu. Nan dhaggeeffadha odaa baasii keessa teenyaa dinqifatu maaliif jennaani ani jireenya koo keessatti gurbaan kun jedhan pheenxee taa'ee iyyaanneen jedhame abbabeedha abbabee abbashuuti. Mucaan kun pheenxee taa'ee iyyaanne maal waan kana fakkaatu koo bara nama keessaan badamma kun yaan jedhee gaafatan. Ennaani anuun beeku sintu beekan jedhee callisee mandubadde. Normaalii isaan pheenxee waan hin taaneef yookiis immoo waa'ee amantii isaanii hin beekan. Konseptii sana waan sana waan yeroo sanaa beeku taatee sana beeku maaliif akka inni jedhame beeku iddoo isaa beeku madaa isaa beeku. Waan itti yaadatanis qabu. Waan itti yaadatan madaa sana beeku. Anis akkasiin jedhan ture sirbi Oromoo baay'een isaa an cubbuu natti hin fakkaatu sababiin isaa waan roorroo waan rakkinaa waanuma haala siyaasaa keessa turre kanaanii baay'een isaa waan hawaasni naannoo isaa keessatti haasa'u walaloo fi yeedaloodhaan godhanii fidanii malee baay'een isaanii jiru. Siin immoo amma Nabsee Saamaaruu Hacaaluu Hundeessaa namoota inni faarfattoota keessaa eenyuun dinqisiifatta jedhanii beeka kanaan dura yaada isaa shirrii fi addisuu waa'ee maatii. Addisuun faa walaloon isaa adduma jedhee yeroo inni baay'ee faarfannaa kee faayyuu yaala. Atoo warratti dinqisiifattu jira warratti dhageesse faarfannaan kun maal taatu sagalee kanaanis faarfatee faas jettee namatti hawwitu. Namoonni baay'ee ani dhugaa dubbachuuf yoo ta'e faarfachuu isaanii namoonni dandeettii isaanii baay'ee ajaa'ibsiifadhuudha artistoonni. Garuu waan ani yaadu nama rakkina isaatti kakaaftee miti beektaa rakkina kanatti baaftu. Hundee rakkina sana hiikuudhaaf wantati yaadati fidduutti nama sana rakkina keessaa baasa. Yeroo baay'ee wal falmina ijoollee wajjiniin namoota tokko wajjin walitti dhufna. Tokko rakkina sana yaadachiisuu irra caalaa rakkina sana keessaa furmaata waan fiduu danda'u yaada fiduu danda'u.
Isuma sanayyuu isuma sirban sanayyuu jechuudha. Lammaffaa immoo inni yeroo baay'ee ama koomeniidha waan akkasii namoota baay'ee irratti hin argaa namoota muraasa duwwaatu yeroo baay'ee irratti hin argu malee namoonni yeroo baay'ee artistoonni yeroo baay'ee suusii waan garaa garaa qabaachuu isaanii kanaaf jedhanii namoonni immoo jireenya isaanii fakkeenya gadee godhatu. Sana faadhiisanii akka saayinsiitti itti fayyadamanii afaan isaaniitii fi waan dubbatan sana utuu gara dhugaatti fiduu jalqabanii wantoonni sun isaaniinis namoota kan biraas caalaatti fayyaduu danda'a waan jedhu yaada. Annan dinqifadhaa kireetiviitii isaanii nama tokko iyyuu tuffadhu. Dhugaa dubbachuudhaaf gumaachi isaaniis salphaa miti. Garuu ati waan tokko fiiddee ofii keetii keessaa dhabda yoo ta'e bu'aan isaa maayini. Sii galeeraa? Utuu hin du'in amma fakkeenyaaf namoonni artistoonni baay'eenii annan jaalladha sabummaadhaan baay'ee walitti oromummaan namoota baay'ee wajjin walitti nu hidhee jechuudha. Garuu akkaataan itti adeemamu sun waa'ee karaa waa'ee akkaataatti keessaanii ibsatan sanarratti itti yaadu waan qaban waan hedduu akka isaan qaban yeroo kaasuuf xinnoo ishee ittiin tolu. Isa kana garuu inni saayinsii isaanii qajeelcha waan ta'eef waan irratti walii galle dhugaan barbaachisu immoo isa kamiidha isa jedhu tuutti dursanitti yaadanii baay'ee gaarii natti fakkaata. Mudannoon si mudate fa'aa jira biyya alaa deemte waan addaa? Ani biyya alaa gaafan deeme yeroo baay'ee suuta waan hin jedhuufi maalan ta'e yeroo jalqaba Awurooppaa deeme garuu maalan ta'ee ani gaafa guyyaan ani deemu guyyaa isaallee sirriitti yoo yaadachuu baadde 00tti jedha. Sa'aatiin itti deemtu. Sa'aatiin itti deemu. Ani sani 00 jedhu isa boriiti. Isa boriiti jettee yaadde. Boriiti seenarraafi. Halkan sa'aatii 6tti garuu 00. Halkan sa'aatii 6tti 00. Har'aa feetanii borseetan bor gaafa naqu. Ati si darbeera. Filaayitiin gaggeessa ture malee har'aa miti jedhanii na deebisan. Kunis bari nama baay'eedhaaf fakkeenya guddaa ta'ee yaada. Na deebisanii isa booddee bakka baay'ee gaddinee anaa fi hawaariyaa Kililuu Biraanuu turre. Maal wayyeennee isa booda jarri nu affeeran suni asiin keellemmiidhaan karaa xiyyaarantinaadhaan jedhanii asiin jedhame achi namoota garaa garaa dudubbisnee isa booda nu mijeessanii akka carraa barumsaa isa deemne mudannoon kun harkaan badu eegasii baay'een eeggadhaan. Guyyaa yerootti xiyyaara yaabbatan sirriitti adda baafatanii deemu. Mucaa ijoolleen jiru ijoollee sanatti meetan na yaadachiisa malee irraanfachuu hin danda'a. Harkaan baduu danda'a ammayyuu hin jira. Kana booddee? Akkasiin jedhaa sana duwwaan na muddate anaani badaa wanti addaa wanti na muddate hin jiru. Suutuma hin jedhamu namarraa molaalaan deema waan ta'eef. Suutumatti deemu. Fuulduratti suutumatti deema maalirraa eegnu addi sun? Akkammaa waggaa 7 nurraa turta jennee abdiin qaba. Lakki ammatti yoo waaqayyo na gargaare ani kan yaadee jiru tokko hojii hojjechuu nan barbaada. Hojiidhuma hojjechuu nan barbaada. Hojii dhuunfaa keetiin? Hojii dhuunfaa kootii hojjechuu nan barbaada. Daldaluu barbaaddamoo maal yaadda? Ammatti waan an hojjechuu barbaadu sana utuun hojjetiin dubbachuun bada barbaachisaa. Kanaaf icciitiidha. Waan hojjetin dubbachuurra waan hojjetame dubbachuu dhiisuu gaariidha. Iyyanan yaada yoo waaqayyo na gargaare lammaffaa sirriitti sirnaan hojii faarfannaa irratti hojjechuu nan barbaada. Dhaloota kanaaf waan gochuun narra jiru kamiin iyyuu ta'uu nan barbaada. Keessumatti isaa yeroo ammaa kana haala naannoo keenyas biyya keenya keessa jiru kanas dhaloonni harca'ee keessumatti wanta fuuraas naamusni namummaa kunis yeroo itti miidhamaa jirutti gatii ta'ee fi inni kun duula hojii baay'ee barbaaduudha. Isa kanallee yoo waaqayyo na gargaare anaaf warra akka kootii dabaladhee dhaloota kana oolchuutti gahee qabaachuu nan barbaada. Kanaaf waan hedduudha. Egaa gaafuma milkaa'ee. Albamii kana bakka biyyoota adda addaa deemtee eebbisiisuu irratti yaada akkasii hin qabdu? Ammatti karoorri jiru dhugaa dubbachuudhaaf asumattidha kan yaadne kutaa biyyaatti immoo iddoo tokkotti jedhamee hiriyootuma kootu yaada isaa fidee kanaachi iddoo biraatti tarii hin beeku yaada kannaa ka'ee jira inni milkaa'uu isaan hin beeku sun jira kanarraa kanaaf waan addaa waan yaada hin qabu. Addisuu waa himaa egaa yeroo baay'ee gabaabduudha kan nuun qabaanne
sababii gabaabina yerootiif qofa gaaffilee keenya hedduu dhiifnee jirra. Garuu yeroo biraa gaafa ati konsartii hojjettu kaanis walitti deebinee immoo sirriitti waa'ee kee barree uummata biraanis geenye jennee waadaa siif seenna. Yeroo kee baay'ee qaalii albamee eebbisiisuudhaaf otoo gadi fiigdu gidduudhaan si waammanne atis yeroo qaalii kee irraa fudhattee istuudiyoo keenyatti argamtee nu waliin gaaffiif deebii taasifteef galatoomii ulfaadhu milkaa'ii siin jedhu. Ulfaadhaa isinillee. Cheers. Haqa keessan haqiiqadhaan Baankii Awaash. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya turtiin baay'ee barsiisaa fi bashannansiisaa akkasumas waa'ee faarfataa addisuu waa'imaa yeroo dheeraadhaaf daawwattoonni keenya nu gaafachaa turtanii nuuf milkaa'ee guyyaa irraa qabannee isiniif dhiyaanne irraa waan hedduu barattanii waan hedduu dhageessanii jennee abdii guddaa qabna. Egaa torban immoo keessummaa biraa qabannee dhiyaachuudhaaf waadaa kan isiniif seennu ta'a. Sagantaan keenya kun immoo akkasittiin tottolee bareedee isin bira akka ga'uudhaaf kan nu gargaaran ispoonsaroota keenya galateeffachuu barbaanna. Ispoonsaroonni keenya Baankii Awaash, Ililii Grand Real Estate akkasumas Itiyoo Telekoom hedduu nu galateeffadhaa ulfaadhaa jennaani. Egaan sagantaan kun immoo waraabbiidhaan akkasitti immoo bareedee isin bira akka ga'uuf immoo Creative Directory keenya Antikoo Isaayyaas akkasumas kaameraa maanota keenya Biqilaa Mitikuu abdii jireenyaa fi Waaqjiraa Damaraa hunduma isaanii galatoomaa ulfaadhaan jedhaanii torban keessummaa biraa qabannee hanga isiniif dhiyaannutti nama torbaniin waa taasisu.